sagalee waaqayyootuun hirmaatiin fuula duraa sagalee waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbifannee sagalee guyyaa irraa qabnu iddoo tokko dubbifannee waaqayyoon olii wajjin kadhanna. Mata dureen har'aa qabadhee dhufe sodaatamuun koo eessa jira sagalee jedhamu Milkiyaas boqonnaa tokko kaasee isa jiru sagalee waaqayyoo olii wajjin ilaalla. Sodaatamuun koo eessa jira sagalee jedhamu walii wajjin ilaalla. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Kanaaf sagalichaa dubbifannee walii wajjin yerootti sagalee waaqayyoo hirmaannu ta'a. Akkana jedha sagalee waaqayyoo. Dubbiin waaqayyoo gara Milkiyaas abbaa Israa'elitti hime kanatti fufee jira. Waaqayyoo ani isinin jaalladhe jedha. Isin garuu akkamittiin nu jaallattee? Eesawoo obboleessa Yaaqoob mitiree jettanii hin gaafattu. Waaqayyo immoo anammayyuu Yaaqoobin jaalladhee Eesawuu garuu nan jibbe. Tulloota isaas lafa onaa nan godhe. Dhaala isaas lafa waangonni jiraatan nan godhe jedhee. Sanyiin Eesawuu Edomoonni mandaroonni keenyaa caccabanii turan. Amma garuu warra diigaman sanaa deebifnee in ijaarra in jedhu. Garuu Waaqayyo Gooftaan maccaa isaanillee in ijaaru an garuu nan diiga. Biyyi sun biyya hamaa sabni isaas saba Waaqayyo bara baraan itti dheekkamu in jedhamu. Isin sabni Israa'el kanaa ija keessaniin in argitu. Daarii Israa'el garasitti iyyuu Waaqayyo guddaadha hin jettu. Ameen. Egaati tokko inni gaafa ilaallu jaalalli Waaqayyoodhaaf qaban akkamittiin gadi irrate yookaas akkamitti jalaati qabbanaa'e jalaa qorre gaafa jennu kana jechuun immoo maal jechuudha? Inni maaliif jalaa qorre? Sabni kun maaliif Waaqayyoon jaallachuutti kooran? Waaqayyoon jaallachuutti maaliif kooran? Maaliif akkana jedha? Milkiyaas keessatti gaafa dubbatu boqonnaa tokko lakkoofsa 2 kaastanii amma 5tti gaafa ilaaltanii Waaqayyoo ani isin jaalladheera jedha. Ani isin jaalladheera. Isaan immoo maal jedhu? Attamitti nu jaallatte jedhanii gaafatu. Attamitti nu jaallatte? Attamitti nu jaallatte jedhaniitu deebisanii Waaqayyo yeroo isaan hin gaafatan argina. Attamitti nu jaallatte? Maaliin beenna nu jaallachuu kee? Maaliin beenna? Isinan jaalladhetta maaliin beenna jedhanii yeroo isaan deebisanii Waaqayyoon gaafatan argina. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Deebisanii Waaqayyoon gaafatu jaalala Waaqayyoo isaaniif qabu. Garuu sagalee Waaqayyoodhaa keessaati gaafa ilaallu Hosee boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti maal jedha? Waaqayyo an mucummaa keetti tuuti jirtuun si jaalladheedha. Hosee boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti mucummaa keettiin si jaalladhe biyya Gibxii keessaan immoo si baase jedhee Waaqayyotti dubbata. Mucummaa keettan si jaalladhe. Mucummaa keetii kaaseen si jaalladhe biyya Gibxii keessa utuuti jirtuun immoo achi keessaan immoo si baase. Biyya Gibxii jechuun egaati biyya baay'ee rakkisaa, biyya baay'ee ulfaataa, biyya baay'ee namoota Waaqayyoof hin taane akka ta'e sagalee Waaqayyoo dubbata. Garuu Waaqayyo maal jedhaa? Sin jaalladhe sababiin si jaalladheefan biyya Gibxii keessaa immoo si baase. Biyya Gibxii keessaan si baase. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Kanaafi nummoo har'a shakkuun nurra hin jiraatu jaalalli Waaqayyo nuuf qabu. Jaalalli Waaqayyoo nuuf qabu uffannaa keenyaan madaalamuu dhiisuu danda'a. Jireenya nuyi har'a jiraannu madaalamuu dhiisuu danda'a. Jaalalli Waaqayyo nuuf qabu jaalala bara baraa ta'uusaa dagachuun nurra hin jiraatu. Jaalala bara baraadhaaf nu jaallate Waaqayyo. Kanaaf shakkuun nurra hin jiraatu jaalala Waaqayyo. Shakkuun nurra hin jiraatu jaalala Waaqayyo. Meerri maaliin na jaallate reenne gaa'ila keenya ilaallee Waaqayyoon madaaluun nurra hin jiraatu. Jireenya amma jiraachaa jirru ilaallee madaaluun nurra hin jiraatu. Jaalalli Waaqayyo hin madaalamu sababii ta'eef. Jaalalli Waaqayyo jaalala bara baraa sababii ta'eef. Namoonni kallattii adda addaa irra teessanii nu dhaggeeffattan jaalalli Waaqayyo kan bara baraa akka inni ta'e hubadhaa.
Jaalalli Waaqayyoo kan guyyaa tokkoo miti, kan guyyaa lamaa miti, kan bara baraati. Jaalalli Waaqayyoo gaa'ela duwwaa irratti hundaa'uu dhiisuu danda'a. Jaalalli Waaqayyoo jireenya nuyi jiraannu irratti hundaa'uu dhiisuu danda'a. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Kanaan hin madaalamu jaalalli Waaqayyoo. Sababii itti dhabdeef jaalalli Waaqayyoo hirratee, sababii itti qabaattu immoo jaalalli Waaqayyoo waan itti guutuu hin qabu. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Waaqayyo akkasumaan biyya lafaa jaallateera ooti. Macaafa raajii kanaa keessatti kan kaa'ame inni lammaffaan waa'ee maaliiti? Inni lammaffaan yeroo isaan ulfina maqaa Waaqayyoof laachuu dadhabanidha. Maqaa Waaqayyoof ulfina laachuu. Maqaa Waaqayyoo yeroo isaan itti qallalchan argina yookaas salphisan argina warri Israa'el. Maqaa Waaqayyoo isaan biratti baay'ee salphate. Baay'ee salphate. Duraan maqaa Waaqayyoo isaan biratti baay'ee fudhatama qaba ture. Garuu dhaqanii gaafa deemanii jedhan maqaa Waaqayyoo salphisuutti ka'an. Maqaa Waaqayyoo akka hin taane biratti waamama. Maqaa Waaqayyoo akka hin taanetti biratti arrabsama. Salphisuu jalqaban. Kana jechuun maal jechuudha? Kana jechuun salphisuu jechuun ulfina maqaa Waaqayyoof laachuu dadhabuudha. Ulfina maqaa Waaqayyoof laachuu dadhabuu. Kanammoo kan godhan eenyu fa'i gaafa jedhamu orruma Waaqayyoon beekan, orruma Waaqayyoon sirriitti hubatan, orruma Waaqayyoon yeroodhaa yerootti fuula Waaqayyoo dura deddeebi'antu maqaa Waaqayyoo kana salphisuu jalqabe. Kanaaf sabni Waaqayyoo har'a waan tokkoon isinitti mee darba. Maqaa Waaqayyoodhaan nu biratti ulfina qabaachuutu irra jiraata. Maqaa Waaqayyoo. Kanaaf sagaleen Waaqayyoodhaa maal jedha? Maqaa koo akkasumaan kan dhaan ituun hin jilchin hin dhiisu. Maqaa Waaqayyoo Oromoota gidduutti akka hin taane waamamuun irra hin jiraatu. Maqaa Waaqayyoo safeeffamuutu irra jiraata. Maqaa Waaqayyoof ulfina laatamuutu irra jiraata. Maqaa Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Maqaa Waaqayyoof ulfinni ga'u laatamuutu irra jiraata. Jarreen akkamiiti warri maqaa Waaqayyoo xureessan gaafa jennu warra Waaqayyoon baay'ee hin beeknetu hin ta'in warruma luboota jedhamanii waamamantu Israa'el keessatti maqaa Waaqayyoo balleessuutti ka'an. Waaqayyoof ulfina laachuu dhiisuu jalqaban. Warruma luboota jedhaman, warra iddoo aarsaatti beekaman, warra tajaajila mana Waaqayyoo keessatti sirriitti beekaman, warra iddoo aarsaa irratti sirriitti beekamantu maqaa Waaqayyoo salphisuu jalqabe. Mana keenya keessatti Waaqayyo ulfina qabaachuu irra jiraata. Hojii keenya keessatti Waaqayyo ulfina qabaachuu irra jiraata. Jireenya jiraannu keessatti Waaqayyo ulfina qabaachuu irra jiraata Waaqayyo. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo Israa'eloota biratti salphate. Maqaan Waaqayyoo Israa'eloota biratti salphate. Nu biratti har'a akkam laata? Tajaajiltoota keenya biratti, tajaajiltoota biyya keenyaa keessatti, tajaajiltoota kallattii adda addaa irra jiran luba ta'anii, luba jechuun qeesii duwwaa miti. Luba jechuun har'a Efesoon boqonnaa 4:11 irra innaa dhaqxee dubbifattan Phaawulos kan inni kaa'e hundumtuu lubaadha. Ergamoota jedhamanii warri waamaman jiru. Raajota jedhamanii warri waamaman jiru. Akkasumallee tiksituu jedhamanii warri waamaman jiru. Barsiisaa jedhamee inni waamamu jira. Abbaa wangeelaa jedhamee inni waamamu jira. Qeesii jedhamee inni waamamu jira. Kuni hangafa lubootaati. Luboota keessaati. Warra hangafa luboota. Akka kakuu haaraatti immoo innaa fudhanne luboonni namoota hundumaati. Warri gooftaa fudhatanii jiran hundumtuu luba. Har'a maqaan Waaqayyoo jarreen kana biratti attamitti waamamaa jira? Nu biratti attamitti waamamaa jira? Ulfaachaa jira mandara keenya keessatti. Lafa hojii keenyaatti ulfaachaa jira. Moo bu'aa adda addaadhaan maqaan Waaqayyoo salphachaa jira? Moo bu'aa adda addaa argachuudhaaf wantoota adda addaa argachuudhaaf maqaa Waaqayyoo salphisaa jirra? Kana yoo ta'eef Waaqayyo baay'ee nutti gadda. Kana yoo ta'eef Waaqayyo baay'ee nutti gadda. Kanaaf maqaa Waaqayyoo kallattii nu irra jirruuf iddoo nu hojjennu biyya keessa jiraannu keessatti maqaan Waaqayyoo sirriitti ulfina argachuu irra jiraata. Inni sadaffaan warri Israa'el yookaas macaafni qulqulluu kun kan inni kaa'u inni sadaffaan gaa'ila rakkina gaa'ilaa kaa'a. Isinitti meera sila boqonnaa tokko kaastanii amma afuriitti ergaa kana dubbifachuu dandeessu jedheen isinitti meera.
rakkina gaa'illi qabu kaa. Rakkinni gaa'illi qabu immoo kan mana Israa'el keessaati maleessaati kan warra alaa miti. Mana Israa'el keessa kan jiran warra agartuu Waaqayyoo ta'anii jiran warra yaada Waaqayyoo tajaajilan jedhamanii waamaman gidduutti rakkinni gaa'ilaa yeroo inni isaan mudatu argina. Rakkinni gaa'ilaa kun maali? Maa inni rakkinni gaa'ilaa? Rakkinni gaa'ilaa kun maali? Milkiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11 kaasee amma 17tti dubbifachuu dandeessu. Haadha manaa seeraa isaanii fuudhanii edda wajjin jiraachuutti ka'anii kaasee ishee immoo gadhiisaniitu naan taane isheen jedhanii ishee gadhiisanii haadha manoota ormaa wajjin jiraachuu jalqaban jedha. Haadha manoota ormaa wajjin. Haadha manoota ormaadhaa warra kamiidha? Haadha manoota ormaa iddoo kanatti sagalee Waaqayyoo kan kaa'u orma warra inni jedhu warra Azaaxoonyaa haasa'an. Afaan warra Azaaxooniin warra haasa'an. Mo'aabota, Amoonota, Aamoroota orma warri jedhaman. Yaabusoota orma warri jedhaman. Afaan warra Azaaxooniin kan haasa'an. Afaan warra Azaaxoon jechuun maal jechuudha? Akka bara kanaatti namoonni amma isaan isheedhu. Isaan isheedhu. Yookaas immoo arrabsoo adda addaa jecha adda addaa waan gurra namaatti hin tolle olii isaaniin jechaa deemu. Arrabsoo jecha hin taane sagalee fayyadamuun irra hin jiraanne olii isaaniin hiriyyaan yeroo inni olii isaaniin jedhu argina. Haadha isaanii ol arrabsu. Haadha isaanii ol arrabsu. Zarii isaanii ol arrabsu. Maqaa zariidhaan ol waamu. Namoota akkasii Azaaxoon isaanii wajjin olii galan. Dubartoota isaanii ishee kakuudhaan fuudhan dhiisanii isaanii wajjin olii galan jira. Isaanii wajjin olii galan. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin. Hafuurri kun mana keessan keessaa haa cabu. Hafuurri kun jireenya keessan irraa haa cabu. Obboleessi haadha manaa kee seeraa dhiiftee dubartii ormaa ilaalaa jirtu yoo jiraatte har'a maqaa Yesuusiin hafuurri kun sirraa haa cabu. Abbaa manaa kee kan seeraa dhiiftee gara biraa ilaalaa kan jirtu yoo jiraatte obboleettiin akkasii maqaa Yesuusiin hafuurri kun keessa kee haa cabu. Maqaa Yesuusiin jireenya kee irraa haa cabu. Namni Waaqayyoodhaa haadha manaa seera isaatii kabajsiifatee haadha manaa seera isaatii seeraan wajjin jiraachuu irra jiraata. Maleessa gadhiisee warra ormaa, gadhiisee warra Waaqa hin beekne, gadhiisee iddoo gara biraa dhaquun irra hin jiraatu. Kana namoonni Waaqayyoo sirriitti beekuutu irra jiraata. Namoonni Waaqayyoo. Kanaaf har'a bararraa kana keessa kana ijoollee bukkee qabnee gaafa ilaallu waldaa kiristiyaanaa keessatti waan gurguddaa waan gurra namaatti hin tolleetu ta'aa jira. Waldaa kiristiyaanaa keessatti. Waldaa kiristiyaanaa keessatti namoota abbaa seeraa innaa dhaxxanii gaafattanii mana seeraa eenyu dhaabachaa jira innaa jedhame warra mana Waaqayyoo kee tajaajilan warra madirakii irra jiran warra madirakii irra jiran warra waltajjii mana Waaqayyoo irra yeroodhaa yerootti faarfannaadhaan lallabaan raajummaadhaan kallattii adda addaan warra tajaajilantu naannoo mana murtii naannoo mana warra abbaa seeraa naannaa jira. Isaaniidha kan guute. Maqaa Yesuusiin har'a hafuurri kun kan cabe haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Sagalee Waaqayyoo Milkiyaasuma boqonnaa 2 lakkoofsa 16 irratti maal jedhaa? Ani holiikuudhaan nan morma'edha. Holiikuu abbaa manaaf haadha manaadhaan nan morma'edha. Warri holiikuudhaaf sagamteeffattanii jirtan Waaqayyoo holiikuu keessaniin hin morma. Warri holiikuudhaaf sagamteeffattanii halkaniif guyyaa anaafati holiikuutu irra jiraata. Anaafati firdi beetiidhaan holiikuutu irra jiraata. Anaafati iddoo akkasiidhaan holiikuutu irra jiraata. Ettanii murteeffattanii jirtan maqaa Gooftaa Yesuusiin har'a rukunneerra. Waaqayyo holiikuu keessaniin hin mormayee. Holiikuu keessaniin Waaqayyo hin morma. Kana dhagaa sirriitti. Macaafni kun kan inni kaa'u inni arfaffaan fuula Waaqayyoo duratti amanamummaatu itti irratedha. Amanamummaati isaan itti irrate. Amanamummaati isaan itti irrate. Amanamummaan jechuun egaati waan baay'ee of keessaa qaba. Sabni yeroo sanaadhaa maalitti amanamuu dide? Maalitti amanamuu dide?
Isa waaqayyotti hin jedhu dhiisee karaa biraa irra deemuun isaa namni. Isa waaqayyotti dubbate kakuu waaqayyo isaaf qabu dhiisee karaa biraa irra deemuun isaa namni. Karaa biraa irra deemuun isaa namni. Yaada mataa isaatii irra bu'ee deemuun isaa namni. Waaqayyoof tole isa jedhu dhiisee waaqayyo irraa galagalee adeemuun isaa namni. Kana kanaan amanamuu dhiisee isa dur waaqayyoof hojjetu, isa dur waaqayyoof fiigu, isa dur waaqayyoof ta'u, isa dur waaqayyoof abboomamee adeemu dhiisee karaa mataa isaatii irra bu'uu agarsiisa. Yaada mataa isaatii irra bu'uu agarsiisa. Waaqayyo irraa galagaluu agarsiisa. Waaqayyoon dhaga'uu dhiisuu agarsiisa. Kanaafidha Anaaniyaaf Saaphiraan macaafa qulqulluu keessatti kan isaan ta'ani waan kana fakkaatu irrattidha. Isaaf isheen ergamoonni waaqayyoodhaa bara sana waan qaban oliin dhossani, waan qaban olii wajjin hirmaatu, nyaata isaanii olii wajjin hirmaatu, waan qaban ituu tokko beela'ee jiru inni tokko taa'ee nyaatu, inni tokko quufee hin jiraatu, olitti fidanii olii wajjin nyaatu. Kanaafidha rakkattoonni ergamoota keessa hin jiran turan. Macaafni qulqulluun kan inni kaa'u isa qabutu fidee iddoo tokkotti nyaatama malee isaati rakkattoota dhibee miti. Rakkattoota dhibee miti. Isa qabutu ituu inni tokko qabu inni tokko hin beela'u, ituu inni tokko uffatee deemu inni tokko qullaan deemu jechuudha malee isaa rakkattoota dhibee miti. Ol gargaaru, ol baatu, ol danda'u. Garuu Anaaniyaaf Saaphiraan kana keessaa ba'anii maal godhan jedhaa? Qabeenyaa isaanii araddaa isaanii dhossanii dhaqanii gurguratan jedha. Dhossanii dhaqanii gurguratan jedha. Dhossanii dhaqanii mul'isanii gurguruun kan isaan balleessani gurgurachuu isaanii miti. Gurgurachuu isaanii miti. Qabeenyaa isaanii gurgurachuu miti. Garuu dhoksuun hin jiru ergamoota gidduu. Waa dhoksuun, waa dhoksanii hojjechuun hin jiru ergamoota gidduu. Dhoksanii waa hojjechuun hin jiru. Suuqa keetti waa hojjechuun hin jiru. Ifaan ifatti waa hojjetu. Ifaan ifatti waa hojjetu. Jarreen kun garuu dhoksanii dhaqanii godhan. Dhoksanii gaafa isaan dhaqanii godhan Hafuurri Qulqulluun maal ittiin jedhaa? Durri sookan keessan ture. Amma sookanuma keessanii eenyuudhaan dhossuudhaaf akka gootan jedhee gaafa Hafuurri Qulqulluun saaxilu tara lafa dha'anii du'uutti ka'an jedha. Darabeedhaan si'anni abbaan manaa du'u eddasii itti fufee haadha manaatu lafa lixe. Hafuurri kun amma waldaa keessa maqaa Yesuusiin waraanneerra kan du'e haa ta'u. Inni shanaffaaf inni dhumaadhaa. Waaqayyoon tajaajiluu akka salphaatti ilaalan. Waaqayyoon tajaajiluun isaan biratti fudhatama dhabe. Maal bu'aa buufanne iddoo waggaa meeqaatii tajaajila jechuutti ka'an. Maal bu'aa buufanne warri tajaajilu mo'essa ga'an jechuutti ka'an. Maal bu'aa buufne tajaajiluun maal bu'aan isaa jechuutti ka'an. Waaqayyoon tajaajiluun maa inni bu'aan isaa hiikisaa maal jechuutti ka'an. Gadi irrachaa deeme tajaajiluun. Saba Waaqayyoo tajaajiltoonni Waaqayyoodhaa isinitti hima. Waaqayyoon tajaajiluudhaaf jaalalli isin Waaqayyoof qabdan gadi buune irra hin jiraatu. Lafa buufnee adeemuun nurra hin jiraatu. Kana jechuun maal jechuudha? Akkuma warra meetii isaanii dhaan nagaduu ka'anii inni tokko owwaalee inni tokko immoo bu'aa gaarii buuseeti. Inni tokko owwaalee gaafa wanni dhufuun fuudhee kennaa fedheetu awwaaleedha. Inni tokko garuu yeroodhaa yerootti ixifii buusuutti ka'eedha. Gooftaan isaanii gaafa dhufu akkanatti hin jedhe. Isheen qabneerraa namicha isaa hin hojjenne sanarkaa fuudhee isa qabuuf kenneef jedha. Isa buufateef kenneef jedha. Maal jennaan? Isa qaburraa fuudhamee kan isa buufateetti dabalama. Isaaf kennamuutu irra jiraata. Isa hojii beeka sabii ta'eef. Isa ittiin tajaajiluu beeka sabii ta'eef. Isaaf kennamuutu irra jiraata jedhee jira. Kanaaf namoonni tajaajila akka yaraatti ilaaltan yoo jiraattaniif adaraa keessan mana teessanii tajaajiluun hin danda'ama. Waldaatti tajaajiluun hin danda'ama. Mana taa'anii tajaajiluu jechuun qabeenyaa keessanii mana teessanii tajaajiluu dandeessu. Yaadaan mana teessanii tajaajiluu hin dandeessu. Ogummaa qabdanii tajaajiluu hin dandeessu. Waldaa keessatti immoo namoonni kallattii adda addaa irratti gurmooftanii tajaajiluun hin danda'ama.
maleessa tajaajila akka waan salphaa tokkotti tajaajila akka waan tuffatamaa tokkotti ilaaluun nurra hin jiraatu. Ximootiyoos duraa boqonnaa 4:2 irratti sagalee Waaqayyoo Phaawulos gaafa Ximootiyoositti dubbatu yeroottis yeroo maleettis wangeela Waaqayyoo kana lallabiidha. Yeroottis yeroo maleettis yeroodhaan hin daangeffamu tajaajil, haalaan hin daangeffamu tajaajil, qabaachuudhaan hin daangeffamu tajaajil, dhabuudhaan hin daangeffamu tajaajil. Tajaajiluun nurra jiraata. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Kanaaf obboloonni keessumaa waldaan keenya kun Waaqayyoon tajaajiluutti dammaquun nurra jiraata. Waaqayyoon tajaajiluutti kaka'uun nurra jiraata. Waaqayyoon tajaajiluutti baay'ee keessi keenya dammaquutu irra jiraata. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Sagalee Waaqayyoo isa dhageenye kana Waaqayyoon nuuf eebbisu. Arraaf sagaleen qabu asuma irratti naabaa. Hin kadhanna fuula Waaqayyoo duratti. Hundumti keenya hin kadhanna. Ammas waan ani isiitti himu. Ammas waan ani isiitti himu. Namni Waaqayyoo kun kan inni dubbate namni Waaqayyoo kun wanta inni dubbate keessaati. Wanti shananuun maa inni jaalalli itti irrate. Jaalalli itti irrate Waaqayyoon ulfeessuuti itti irrate. Rakkina gaa'ila gidduu jiru kaa'e, amanamummaa dhabuu kaa'e, tajaajila tuffachuu kaa'e. Kanaafidha Waaqayyo sodaatamuun eessa jira kan inni jedhe. Keessan keessatti Waaqayyoon sodaatamaa boloo tokko. Adeemsa keessan keessatti Waaqayyoon sodaatamaa. Orri biyya keessaa jirtan, orri biyya alaa jirtan, orri baadiyyaarra jirtan, orri magaalaa xixiqqaa keessa jirtan, orri magaalaa gurguddaa keessa jirtan, Waaqayyo isin biratti sodaatamaa. In tajaajiltu Waaqayyoon, in jaallattu Waaqayyoon. Gaa'illi keessan ulfina qabaa. Waaqayyo amanachuun Waaqayyo isin keessatti guddaadha. Guddaadha Waaqayyoon amanachuun. Akkam tajaajilaa jirtu Waaqayyoon. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf isa kana mallattoo gaaffiidhaan kaawwattanii akka isin sirreeffattaniin barbaada. Maqaan Gooftaa bara baraan eebbifamu hin kadhanna. Amanamaadhaaf hundumaa kan dandeessu yaa Waaqayyo abbaa keenyaaf Gooftaa keenyaa si galateeffannaa. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin bara baraan galanni siif haa ta'u. Ati hundumaa gararraa jirtaa si haa galatu. Ati jabaadhaa si haa galatu. Ati amanamaadhaa si haa galatu. Ati guddaadhaa si haa galatu. Amma immoo yaa Waaqayyo Gooftaa sin kadhadhaa. Sagalee Waaqayyo amma dhageenye kana saba kana gidduutti hiddaaf hundee akka inni godhatu, ija akka inni godhatu maqaa Yesuusiin adaraa jedheen si kadhadha.